Baran. Qulillaahu khaaliq akki jettuun Rabbiin kan waa hunda uume, waan uume keessatti shariika hin qabu, ammallee ibaadaa keessatti nama isatti qindaayu hin qabu. Wahuwa alwaahidul qahhaar, Rabbiin ibaadaa haqa godhatu isa tokkicha fakkaataa hin qabne, kan waa hunda mooyu, kan wanni isa injifatu hin jirre. Rabbiin dhuga'aa fi kijibaaf fakkeessaa godhee akki je'e: Anzala mina samaa'i maa'an, samii irraa rooba buuse. Fasaalat awdiyatun biqadarihaa, duuba lagootin bishaan galaanaa hanga Rabbiin isii keessa yaa'uu fedheen yaate. Fahtamala assaylu, kan galaanni sun ba'ate, zabadan raabiyaa, hoomacha waan akka qasha'aati wajji bishaan gubbaa deemu. ومما يوقدون عليه في النار، ibidda keessa keessanii ibidda itti afuuftan baysu'uuf jecha, sun akka sibiila diima'aa, rasaasaa fa'aa. Ibtighaa'a hilya, eega baysitanii faaya faa godhatu'uu jecha, kan akka girjaa, fororaa, bitawoo, khilkille'ee, hamarti'ii faa. Aw mataa'in, takkaa miya itti waa dalagattan irraa tolfatu'uu takkaa tolchu'uu jecha ibidda itti afuuftan, kan hoggaa diimate zabadun mithluhu, waan akka hoomacha galaanaa qabu, kan nuti udaan sibiilaa jennuun, kan waa takkan fayyanne takkaa faaydaa. Yadribu Allaahu, Rabbiin fakkeessaa godha yookaa fi waan baaxilaatif, yookaa waan dhuga'aatifii waan kijibaatif fakkeessaa. Fa-amma azzabadu, hoomachi xuri'ii kan galaana. Hoomachi sibiila bayfame gubba'atti bayu, fayadhhabu jufaa'aa, faaydaa malee deema, jufaa'aa. Wa ammaa maa yanfa'u nnaasa, ammoo bishaan roobatiifii sibiila bayfamerraa. Fayamkuthu fil ard, zamana dheeraa lafa keessa taa'a. Bishaan dachii keessa taa'aniiti waytii dheertuu namni itti fayyadama. Kan faaya yookaa meeshaa itti dalagatan godhamu hin baduu, yaroo dheertuu taa'a. Kijibninis akkasi, odoo hogiin dhuga'arratti bayee injifatelle'ee hin ragga'uu, ni dhabama akkuma hoomacha sanii. Ammoo hayn'i takkaa dhugaan isumaatu hafee ragga'a, akkuma bishaanifii sibiila sanii. Kadhaalika yadribu Allaahu al-amthaal, namaa ibsa takkaa addeeysa. Lilladhiina istajaabuu lirabbihim, warra yaaminsa Rabbii dhagayee alhusnaa, jannataatu qophaaye. Walladhiina lam yastajiibuu lahu, warri Rabbin dhugo'oomsin, warri Rabbin dhagayin, isaan kuffaaraa, isaan hoggaa azaaba san argan, law anna lahum maa fil ardi jamii'a, Odoo horii addunyaa tana keessa jiru hunda qabaatanii, wa mithlahu ma'ahu, ammas hangas takka itti ida'ameefii.